naantayin hin qabu. Anammoo gisee na fuudhan akka malee dhukkuba. Dhukkubbiin tiyya ammoo seexanu seedomaan na dhaa ture. Ammoo akka malee miidhame naani gara yeesoo kan dhufe. Yeesoon ammoo guyyuma dhufu seexanii ammallee ollaan jirtu seexana jiraan amma qayyaradhee naa seexana nama raati. Nama raati lakkufiyyuu beeku ture. Gari irra dhucuufin himadhoonni seexan waan taateef naan kaa'ee cheerchi na geessan. Ana ammoo gara amantiin islaa waan tureef islaan malee garbiin na geessinaa. Abbaan man kiyya ammoo eegi seexan islaantitti geessaa jedhe amma kiristaan malee garbiin geessuu jedhe. Ammoo sun yeesoo na geessanii yeesoon daqiiqum sunitti iyyisiisan har'a haas. Ammoo amantiin xixiqqoo gara waan gadi islaana jirtuufi dhugeeffanna taallee onnee waan irra fura dhowuu waan hin qabneef ammallee seetanii haa naggaddeebi. Naggaddeebi ennaani gar cheerchi sana han godhuuf. Gadhuuf ennaani asuma namni waaqnaa kadhate seetan akkana akka itaan irra dhuuf. Seetanii amma hafuurii jawwee ka guyyaan tokko callaa nafee kan ijjeese hassee jiraannaan gisu sun dibbee lafdhaye. Lafdhaye naa wanni seetan akkisu sun iyyana rahaye. Adeegi sun iyyuu eegi hafuurii kun hafuur guyyaa tokko callaa naa qabtaate onneeti yeesoo jituu maltee eegi suni takka seetanii sun nan argatu. Gabaahinti lamaffaan ammoo ansaabatta akka malee na dhukkubaatu. Andaayin danqaloo qabamjaa tokko chaala opereeshin handaalee ammoo si dhukkubbiin tun baga opereeshinum kanaaf na dhukkubdi jedhee isbitaalallee dhaqee laaboraatoorillee laalladhee hiriin tokkollee naan kennin. Dhukkubbi dante tokko hin garree naan jedhan. Ennaan tasaabii dhukkubsuun si ennaan eegi sun takka saabii sunillee na dhukkubu. Bilis ba'ee qale.